Anda barsiina waa'ee gudii nyaata kanaan isinitti maati. Akka anda barsine. Sileeshiin jedhama. Ogeessa fayyaaf ogeessa sirna nyaataati. Kanaan dura afaan Amaariffaanii waa'ee nyaata kanaa fi waa'ee midijjaa xibsi yookaan shakilaa xibsi kan jedhamu wayii hojjedheen ture. Haa ta'u malee namoonni muraasni kan afaan Amaariffaan dhageenye immoo waa'ee kanaa hubachuu qabu jedhee waan yaaduuf afaan Oromootiin isin hojjechuu barbaade. Walumaa galatti akkan jalqabatti isiniif kaasuu barbaade waa'ee nyaata kanaa isinitti himuu barbaade miti. Waa'ee akkaataa hojii isaa isinitti himuu barbaade tani. Akkamitti hojjetame nyaanni kun? Rakkoon nyaata kanaa wal qabatee dhufu rakkoo fayyaa akkamii qaba laata? Kanaafuu maal gochuu qabna? Kan jedhu dhuma viidiyoo kanarratti viidiyoo kana keessatti argachuu dandeessu waan ta'eef hanga dhumaatti viidiyoo koo kanaa ilaalaa hubadhaa jechuun barbaada. Walumaa galatti akkuman kaasee buskutiin kun akkamittiin hojjetama? Akkuma beekamu buskutiin kun yeroo baay'ee bakka hundarratti ni hojjetama. Mandara hundaa keessatti ni hojjetama. Fayyadamtoonni buskutii kanaas illee nama hundaati. Hundi keenya ciree irratti daa'imnis namni guddaasis akka fayyadamu ni beekama. Garuu akkaataan hojii isaa, siistemni isaa, piroosesii inni keessa bahee hagam keenyatu beeka laata? Sun immoo rakkoo maalii fiduu danda'a ka jedhu waliin ilaalla jechuudha. Egaa buskutiin kun akkamittiin hojjetama ka jedhuu fi akkuma nyaata sakaanii zayitiin itti eeleetti nammee zayitii irratti hin xabbafama. Garuu xabbafamuu isaa mitiin rakkoonni guddaan. Rakkoonni guddaan tokko zayitiin kun itoo hin jijjiiramiin buskutiin kun itti deddeebi'amee xabbafamuu isaati. Kana duwwaa otoo hin taane zayitiin har'a itti fayyadaman illee boorus yoo iftaanis zayitii haaraa ittuma dabaluudhaan itti deddeebi'anii nyaata kana qopheessuu isaaniiti. Zayitiin itti deddeebi'amee abiddarra yoo taa'e immoo rakkoo maalii qabaa yoo jettanii rakkoo guddaa kan qabu isa kana jechuudha. Innis maalidhaa? Amala zayitii keessatti zayitiin ofiisaa akka sansalataatti keessootti uumamni isaa akka sansalataatti kan wal qabatee jiru elementoonni jiru jechuudha. Elementoonni garaagaraa suni gaafa abiddi itti boba'u bakka isaanii wal jijjiiru yookaan immoo bakka isaa jijjiiramaa jechuudha. Jijjiiramni bakkee kun immoo jijjiiramni elementii bakka isaa jijjiiru kun immoo maal fiduu danda'a jechuudha. Amala zayitii kanaa dhiiseetu amala summaa zayitii sanaa ta'a jechuudha. Kun immoo maalidhaa? Jalqabarra akka dhanna namaaf qaama namaaf ta'e kan hojjetame zayitiin kun jechuudha. Amala summaa'ummaa isaatiin rakkoo dhala namaa rakkoo fayyaa irratti fiduu isaa ni dabalaa jechuudha. Egaa kana duwwaa miti. Amala zayitii kana duwwaatoo hin taane zayitiimti kuni egaa buskutiin kun itti xabbafame immoo eessa dhaqa? Hin dhangala'aa? Hin badaa laata? Isa kanas yoo dhageessanii beektu ta'ee hin gatani. Maaltu ta'a? Egaa zayitii itti xabbasanii fixanii booddee zayitii kanaan haftee zayitii kanaan eeleerraa baasanii waxii ittiin hojjetu. Waxiin zayitii kanaan hojjetamu akkan odeeffannoo argadhetti keessumaa shiroon dhadhaa caalaatti mi'aawaa jedhani. Ajaa'iba dhaga. Kanaaf wanti mi'aawu kun ammanni nama miidhu hubachuun nama hin dhibu. Akkuma sukkaarriif ashaboon fayyaa dhala namaatti hin mi'aawu garuu fayyaa dhala namaa irratti rakkoo fiduu danda'ani. Seeraan yoo hin fayyadamne akkaataa sirriitti yoo hin fayyadamne wantoonni afaan namaatti mi'aawan baay'een isaanii miidhaa qabu jechuudha. Kanaafuu nyaanni kun siistema hojiin ittiin hojjetamu kun rakkoo guddaa qabaa jechuudha. Kanaaf namoonni nyaata kana fayyadamtanii dhumarratti ergaa waan hin qabuuf achirraa dhaga'uu dandeessu. Inni lammataa nyaanni akka kanaatti hojjetamu shakilaa xibsii kan jedhan namni baay'een kan filatu afaanitti kan mi'aawu nyaata filatamaadha.
Garuu akkaataan hojii isaa innis maal fakkaata jennee yoo hubanne innis akkuma kana zayitii miti kan isaa immoo mooraatu mooraa maal godhuu baqsanii eelee irratti abiddaan baqsanii achitti gubaa oolu. Inni gubataa oole kun eega nyaanni midijaa yookaan immoo nyaanni foonii xabbafamee booddee nyaata kanarratti isa baqaa oole kana mooraa irratti dabalu jechuudha. Kun immoo gaafa dhufu jechaa abiddatti jalatti bobeessaa akka inni deebi'ee kan tarreef abidda jalatti bobeessaa fidu. Isa kana gaa inni rakkoon guddaan. Mooraani nyaata qibaatii qaban yookaan immoo nyaata zayitii yookaan immoo cooma gurguddaa dhala namaaf miidhaa fayyaa fidan keessaa isa guddaa achi keessatti ramadama. Kana malee isa malee dabalataan immoo abidda irratti gubaa ooluun immoo isuma moora dhala namaa miidhuu sana dabalatee gara summiitti haala jijjiiruurra akkaataa ga'een nyaata keenya irratti dabalamee dhufaa jechuudha. So kun egaa walitti hidhamee gaafa nyaannu rakkoo garaagaraa dhala namaarra ga'uu danda'a jechuudha. Walumaa galatti rakkoo maalii fiduu danda'a yoo jettanii walumaa galatti rakkoonni fiduu danda'u rakkoo guddaa lubbuu namaa balleessuu danda'anii dhukkuboota gurguddaa kanneen akka kaanserii fa'aa fiduu danda'a. Keessumaa nyaata kana gaafa nyaannu hangi kolesteroolii dhiiga keenyaa baay'ee ol ka'uu danda'a. Hangi kolesteroolii dhiiga keenyaa immoo gaafa ol ka'uu akkuma tubboo keessatti dhoqqeen tubboo keessatti lalaxxafamee taa'u kolesterooliin tubboo dhiiga keenyaa keessaa itti maragamuudhaan tubboon dhiiga keenyaa akka inni dhiphatu dhiibbaan dhiigaa keenyaa akka inni dabalu kana malee motora qaama keenyaa kan taate dhukkuba onnee fiduu danda'a. Walumaa galatti kana duwwaa miti gaa nyaata kanaaf dhimma nyaata kanaa wal qabatee kan fiduu dhukkuba turuullee kan kulaalitiillee kan biroonillee dhukkuba gurguddaa fiduu akka danda'u qo'annoon garaagaraa kan argisiisu. Kanaafi nyaata akka kanaa maal gochuu qabna akkamitti fayyadamuu qabna kan jedhuu fi dhumarratti dhaamsan qaba. Walumaa galatti nyaata akka kanaa nyaata fakkeenya fudhe malee nyaata walumaa galatti buskutii fi kan shakilaan fakkeenya fudhe malee walumaa galatti nyaanni abiddarra taa'ee jechaa oolu kun fayyaa dhala namaaf rakkoo qabaachuu isaa hubadhaa. Walumaa galatti dhuma ergaa kanaa kan ta'uu qabu maalidha? Ergaa laman qaba. Ergaa inni tokkoffaa ergaa fayyadamtootaafidha. Fayyadamtoonni yeroo nyaata kana nyaattan of eeggannoon nyaachuu qabdu. Tokko gaafa ajajattanii fakkeenya shakilaa xibsii moora malee qibaatii malee ajajachuu qabdu bakkeetti yoo ta'e. Manatti immoo nyaata kana nyaachuudhaa fi zayita dhangala'aa yookaan palmi oil kan hin taane zayita gaafa mana keessa taa'u gara jajjabootti kan hin jijjiiramneen hojjettanii mana keessatti yoo nyaattanii amalli zayitaa sun yookaan amalli zayitiirraa gara summiitti jijjiiramu suni hin hir'ataa jechuudha. Inni lammataan finni dhumaa warra nyaata kana qopheessanii namaaf laatani. Tokko moora warri gubdanii nyaata kanarratti dabaltanii laattanii akka summii namaaf laattanitti hubadhaa. Inni lammataa maalidhaa? Yeroo danfistanii irran tursiisinaa fakkeenyaaf zayitii warri buskutii kana hojjettanii zayitii irratti gubaan ooliina. Zayita achi jalaa ba'es deebistanii fayyadamiina.
Kanaaf walumaa galatti namoonni kana fayyadamtan immoo ispoortii hojjechuun immoo baay'ee murteessaadha.